Kaan jiru hunduu ni har'a. Mahayyimiin kun maqaan nu nyaatti kun nama sitti godhamne. King jedhanii Walloo, king jedhanii Arsi, king jedhanii odduutti cabsine odduu sakaadara wayi. Walloo king jedhan. Ishee. Miskiina haadha ofii gargaaru, miskiina maatii ofii gargaaru, biyyaa ba'e waa tokko hin beekne, kan siraa hojjetu dhattee qabdi. Ati eessa ijoolleessaati? Arsii dha'e kottu, ati ijoolleessaati Baale kottu, awwaara afaan isaatti naqe, udduu isaatti kan naqe maal ebboo? Maa Rabbiin hin sodaattu akhi? Jabinni kan Rabbiiti. Ati ilma namaa gaafa qabdu qabaa Rabbii maa irraanfatta? Gaafa ilma nama adamsu mahayyimii waan taateef malee ilmi namaa nama hin adamsu. Ilmi namaa qorophee adamsee ajjeese nyaachuu danda'a. Ilmi namaa leenca adamsa. Qeerrensa lafa buusa ayyee shanta. Aboo copy link godhi naatin. Ayyaay saare. Copy link godhi hin gaabbita. Hin gaabbita jedhe. Copy link 50,000 galchi. Qoshaashaa haadha keetiin naatin libdaanna. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Yeroo 50 50 copy link godhi. Dhiirummaan, ulaagaan dhiirummaa akka bosonuu, akka beelladaati, nama hayawaana miti. Bineensi xiyyi bineensa adamsee nyaata. Bineensi ilmi namaa ilma namaa adamsee hin nyaatu. Diinni diina jettee jechuudhaan waliin loluuf akka dhiiraatti jechuudhaan kilaashii qabattee, meeshaa qabattee, waan feete waliif bobbaatee akka dhiiraatti lolta, akka dhiiraatti cabdan cabsita. Akka dhiiraatti hin boojita. Miskiina kan siraa hojjetu, big shame. Ulaagaa kamiinuu kun dhiirummaa miti. Gootummaas miti siin jedhaan mahayyim dhagahi waan jedhu naatin labdaanna. Ulaagaa kamiinuu gootummaa miti. Sitti maan jedhaan diinaa waliin maali ashintaam Faannoo waliin waggaa meeqa jiraataa jirta Walloo? Amaarri ollaa kee jira, Faannoon hiriyaan kee jira. Isa usii wajjiniin loluuf jechuudha meeshaa fudhattee lolta miti. Yoo dhuguma dhiirummaa qabatte jechuudha mamaara hunda maaf hin buttu wajjiniin jiraatta hoo gidduudhaan marfamte. Dhiirummaa isa kamiin natti maartaa? Anta shintaa? Dhiirummaadha kun. Zimmi jenna wallaalaa wayii nu goote maayyim. Mee Rabbii jedhii ulaagaa record godhi. Ulaagaa isa kamii jechuudha. Ilaali, namni tokko wallala. Waliif gadi yaata, rakkoon qabu. Waliin haasofte dhiirri ingaxmaalle tabaabilee isaa waliin haasofte dhiirummaan ulaagaan goota an beeku. Inni qixam jetta. Waliif gadi yaatan qophooftee hin baatan, boojitan, shakashaktan, shakashakamta over the game. Hafarsoon mucaan buujaneen tokko na arrabse jettee Arsii guutuutti duulta. Hayyee afarso dhuguma yoo dhiirummaa qabaatte, yoo informationa qabaatte, yoo dhuguma nama taate wandi koong kana Walloon jedhi dhaqi afarsoo fidiitii gurra irraa muri agarsiisi ati dhiira na sana akkanatu dhaabbatee si jiru. Miskiina of hin beekne, miskiina quba hin qabne, miskiina eenyu eenyuun akka lole kan hin beekne, miskiina ati Oromoo dheedhee sitti maxxanee sii waliin hojjetu, miskiina sii waliin ati nama jedheen ulaagaa namummaa musliima jedhee isaa ilmoo islaamaati jedhee sii waliin dalagu, sii waliin ciisu fuutee dhattee biyyoo afaanitti dhattee udduutti muka galchaa akka feete godhaa nuti goota goota jedhii jettaasii. Gootummaa miskiinni ati 70 taate boojite jechuudha. Kanaa ulaagaan, kanaa dhiirummaan. Dhiira ofii jettaati. Ay dhiirummaa. Wayine maammee. Ish! Wasakaa haadha keenya dhaga'i sittan himaa horii dhiirummaa. Gaafa Iskindir Naggaa dhaga'i. Seenaa sittin himu, hadiisa seenaa sahabaa miti inni sitti himu. Iskindir Naggaa Minilikiin tokkorra Oromoo 20 miiliyoonarra Minilikiin tokkittii nuu wayya jedhe Iskindir Naggaa. Godoo keessaa baatee Oromoon jedhe akkamitti gimbii keessa uummata jiraatu jechuudhaan, fooqii keessa nama jiraatu akkamitti bulcheedhe. Kan deeme maammee tokkittiidha. Ana ilaaltu kan. Boombii tokkoof mootara tokkoon seenaa dhiiraa dhaga'i, ሽንታም የሽንታም ልጅ. Inni sana mootummaan jira gaafa inni Oromoo arrabsus. Gaafa inni uummata 70 miiliyoona arrabsu. Inni sana qeerroon jira. Inni sana Oromoon kun Maadagaaskaarii miti. Asuma Itoophiyaa wajjiniin jira. Namni itti kufa hin jiru. Ana siin jedhee ሽንታም ልጅ dhaga'i jecha dhiiraa. Oromoon ardii irraa dhabame miti. Oromoon diyaaspooraa biyya baqataa ta'e miti. Oromoodhuma gidduu taa'ee Oromoo arrabsaa ture. Ana maammee waa'ee maammee sitti maa jedhama. Kana yeroon siin jedhu of faarsuuf miti. Yoon faarsees jechuudhaan ati nan faarsitu ሽንታም. Mana kee namni gaafa dhufee galu akka boota namaa wallaalta. Dhiisi gaafa namni jedhu dhiira si kadhataa jira. Dhiiratu dhiisi hin jedhee dhiisuu qabda oofarsagee. Miskiina mee haati tokko gabbaatee, "Oromoo koo adaraa, miskiina isa malee hin qabu, abbaan wottaaddara dhaqee miila lama ofirraa citee," mee dhaga'e malee innaa tokko haadha akkasii atis anis hundi keenya iyyuu qabna. Miskiina nama baharaan deeme. Inni quufe gosa akka Farsoo, gosa akka King Ahmad, King Ahmad buujaleedhaati. Wallaahi akka taffiitti sin lakkaawwadhe. Wallaahi, wallaahi, King Ahmad dhaga'e. Si qofa tokkitti miti. Ganda kee guutuu natti mi'aan naqaan. Ganda kee guutuu waliin qophaa koo lolaa. Jechi kun jecha dhiiraa tan ta'e ሽንታም ልጅ. የት ታውቃለህ ወንድ? Ulaagaan dhiirummaa maali? ቆሻሻ. Maal akka ta'e sitti agarsiisaa sirrii ደግሞ አሳያለሁ. Jechi kun jecha dhiiraati. Lola dhiiraati. Wasaka. Ilmoo tokkittiin qaba. Isatu dhaqee miskiinni jechuudhaan qansiraa barahaa keessa jirta yaa obboleessoo. Barahaa keessa jechuudhaan qansiraa yookaan horii eegaa yookaan gaala eegaa yookaan waa eegaa yookaan qonna qotaa meebii bakka barahaa keessa mukayyafni hin jiru. Achi keessatti jechuudhaan namaa waliin argu, silkii tokkittii qaba, silkii isaatiin dhufee TikTokii. Yaa jamaa, siluma namni biyya Arabaa jiru kan inni TikTokii irra dhufuuf bashannanee yeroo isaa dabarsee maal jedhee ilma namaatiin haasa'ee fataa jechuudhaaf malee mijaa'ee fi milkaa'ee fi miti. Sii galee ayyarii gaarii yookaan mukayyafa gaarii, bishaan gaarii dhugee ምናምን miti. Miskiina bishaan tuubboodhaan deemaaf miti. Sii galee haadha miskiina akkanaa dhaqee akka sana dachee nyaate, awwaara keessa ciise, ji'a hanga ji'aatti hojjete isaa yoo Rabbiin sodaate jechuudhaan damooza kennaaf Arabni. Araba sanarraa damooza fudhate miskiina haadha miila laman qaba abbaan salaale. Kun si gaamsi laatu namummaa ta'e. Haati tokko, haati Oromoo, haati dhiiraa, haati Musliima deessu tokko, haati ilmoo dhiira Oromoo deessu tokko, haati dhiiraa gabbaatiin qabu samalee ataraanaa asii yeroo siin jettu yoo inni garaa si nyaanne isa kamtu garaa si nyaata? Maal mahayyimummaan addii kana? Gootummaa keessa kam naa faarsita? Dhaga'i. Namni tokko immoo ammas hin wallala, sii galee. Hin lola, dhiirri tokko hin wallala, just wallalee ka'ee sana booda bakka wayii irratti limitii qaba. Limit, daangaa jechuudha. Haga tokko qaba. Namni tokko wallala, nama lama sadii wal qaba, maal jedhaa, sana booda. Fokkuun fokkuu caalu. Fokkuun fokkuu caalu. Tokkoffaa, namatti boojitu nama booji'ummuudhaaf an booji'e jettee itti dhaadattu miti. Qaanfadhu dura, rule number one. Garee lammanuutiinu. Sii garee. Kan wal arrabse, kan uummata arrabse hafarsoo. Miyyoo Saawudi Arabiyaa jiru dhuguma dhiiraati barbaadime. Nama marrajaa ta'e eessa jira, naannoo kam jira, dhaqii qabi. Nama harka walitti si rukuta dhuguma kan nama si arrabse kan.